ol baana jettee itoo dandeessee darbachuu dandeessa otoo kaameraa sin argin malee ufna jetti waan ta'eef hamma dandeesse falanaa barbaade. Ufnaan jireenya kana jeeqxi waan ta'eef hamma dandeesse falanaa barbaadeeti fooqirraa darbii ajjeesi. Baay'een keessan kun abbaa manaa kee moo obboleessa kee moo maal kee ta'e kun abbaa manaa kiyya ammaaf garuu abbaa manaa wal biraa hin qabnu yeroo duraa feeyyan abbaa manaadha amma garuu abbaa manaaf haadha manaa miti ergi waliifne waggaa lama oli. Haa ta'uuti mucittii kana lakkoofsa akkamittiin himoo akka walitti kaleessa isinii himee jira mi'a isheellee dhaggeeffanna. Kam jirta nagaa keetii ani nagaa kootii. Galat Rabbii haa ta'u amma maatii cinkii keessan jira intalli arabattillee himtee arabootallee na sodaataan jira ammanii karaa biraa immoo himoo kolleen xalafatteetti akkaataatti keessaa ba'uu wallaalee waan godhus dhabe isheen waan hundumaa himoo koorraan dhaggeeffatti silkii koo xalafattee jirti yeroo tokko silkii koo himoo naabanii himoon koo gubatennaan himoo naabanii jee isheen achumarraan xalafatte kanaafiyyuu araboota mataasaallee innatti gorsiti kaleessa immoo araboonni maal bootee ta'atii jedhanii na gaafachaa turanii anis lakki homaan goonee jedhee isheen arabootaallee natti gorsaa jirti ani waan gochuu wallaale. Dhugaa Rabbii waan gochaa wallaale garuu utuu lubbuu isheen baaseen hin dhufoon amma ijaana odduu fi akkatti waamuun dhabee silaa akkuma jettee fooqitti ol waame fooqirraa ishee darbuu hedanii durallee utuma hin dubbatiinu yaadni koo sana ture garuu isheen dhufuu diddee meeqoo ammallee sossobeen jecha. Fooqitti ol waame darbuuf ture ani silaa fooqitti ol waame darbuuf ture. Fooqitti ol waamte na darbuuf turte abbaa darbamu rabbumaatu beeka dhugaa dubbachumee sagaleen baay'eedha ani himoo kan walitti hi'ee baay'een keessan himoo akkani dabaaf walitti eebnatti yaaddan an dhugaa rabbiin kun argu himoo dabinnatiif hiniine ani irra caalaan miisenjarii fayyadama feesbuukii jechuudha garuu akkuma kaleessa isinitti hime baay'een keessan tarii viidiyoo kiyya gadhumaatti dhaggeeffanne ta'uu mala mucaan ufti himoo biyyaatii banatteetti. Lakkoofsa biyyaatiin banatteetti himoo yeroo biyyaa ufti qabdi jechuudha. Yeroonni araboonni ishee laachuu fi didani siimii laachuu fi dinnaan koo ani immoo siimii qaba waan ta'eef siimii kiyyaatiin siif bana rakkoon qabu ani hiimootti hin fayyadamu jedhe. Yeroo sanaa fi ofirraa dallatee ture yoo ani himoo maalii fi isheen haa fayyadamtu jedhee ofirraa dallate ani irra caalaa nama waliin haasa'uun qabu waan ta'eef jechuudha himoo. Haa ta'u garuu teelaa kan argi walitti bu'insi dhufee haala ishee argee himoo kiyya deebisee gadi buuse isti sagalee ishee haga xumuraa dhaggeeffanna dursa. Akka fooqitti oluftu sobeetti akka xaraaramu go'ee fooqitti achi ol ishee waamee fooqirraa hanga darbee ishee ejjisutti immoo dhugaa Rabbii biyya nan galchitu. Isa kana aniyyuu akkanuma yaadaan jira. Dhugaa Rabbii arrafeen bulu kanaafis hamma isheen narratti akkam jirta nagaa keetii ani nagaa kooti. Galata Rabbii haa ta'u egaa intalli lubbuu koo baay'ee baasuufillee baay'ee yaalaa jirti karaa biraa araboota natti gorsiti akkuma jette sanallee fooqittillee ol baasee darbuun yaada koo keessallee ni jira karaa biraa immoo isheenis himoo koollee xalafattee jirti yeroo tokko himoo gubatee dingata gubate jennaan himoo nan sii banatte himoo naa bante himoo koo sanammoo isheen achumaan xalafatti fakkaata. Himoo koo amma xalafattee jirti. Akkaataatti baasanis hin beeku akkatti baafu nabe. Karaa biraa immoo kaleessallee araboonni maal gooteetti ati maaliif akkasii gooti jennaanii lakki anoo homaayuu hin goonee isuman hojjeta uurii naafteetii jedheen itti deebisee arabootatti. Isheen hanga ammaatti illee na cimnee jechaa gabaabumatti hanga ammaatti akkana ajjeesisuu barbaadde araboota ani immoo waan gochaa wallaale akkuma jettee sanallee fooqitti ol waamee darbuufillee yaada koo keessa jira dhugaa Rabbii isuma yaada dubbatteetillee amma na hojii akka itti maxxanee sobee isa xaraarame fakkaa'ee utuu waameen fooqitti ol waamee utuu ishee darbiin immoo biyya immoo nan galchitu birrii 2,500 irraa fudhattee birrii 3,000 irratti birrii 3,000 jettee boolanaaf qotaa jirti amma isheen birrii 3,000 jettee boolanaaf qotaa jirti waan ta'eef kanaaf immoo ani amma ishee amma lubbuu ishee baasutti immoo dhiisu dhugaa Rabbiiti asis akkasuma jajjabina naaf ta'e karaan himoo jalaa fa'ullee
karaatti akka karaa immoo jalaa baatu hin qabdu jedhe. Ani dhugaa rabbii ani waan takka waan ofitti gammadu keessa maala beektani rabbi diina keessa ifa isiniif haa baasu. Dhugaa rabbii jechuun ilmi namaa kamuu diina hin qabaa garuu firri kee gaafa diina sitti ta'u baay'ee si gaddisiisa dhugaa rabbii. Gaafa dura icciitii kana bare hin boo'e guyyaa sadiif boo'ee immaa koo daawwalee immaa kootti waan kana hime immaan koos waan kana erga isheen si bira geessee agahee waan kun dhugaadha naan jettee sagalee immaa koollee waraabee jira isiniif fida. Waan kun dhugaadha moo naan jettee jennaan ani hin beeku ani dhageenyumaaf ishee fide durallee immaan koo mataan ishee mucittii kana yoo achi geessite haa dalagattu jettee irra caalatti kan jecha nama aga'uu caalaa jecha immaa koo aga'ee mucittii kana fidee jechuudha. Har'a garuu akkaataa kanaan akka isheen akkas taatu ani hin beeku jechuun ani koo biyya galee fi waan isaanitti hir'isus hin qabu waan isaaniif dabalus hin qabu garuu akkuma kaleessa hin gadda isiniin jedhe ani yoo du'ellee kan na haalu ilma kiyyaa jechaa ture har'as ta'e bor kan na haalu ka qabeenya kiyya mana kiyya ka fudhatu ilma kiyya malee abbaan manaa haadha manaa isaa obboleettii kiyya obboleessa kiyya immaa koo miti. Kanaafuu wal ajjeesuun maaliif barbaachise? Ani ilmi namaa kun akkaataa matti inni boolla namaa qotu bichaan nama ajaa'iba. Dhugaa rabbii immoo ishee mucayyoon tokko kaleessa keessaan na gaafatte biyya keenya mucayyoon kun asumaan deebisi gaafate. Keessaafuu warri na beektanii warri keessaan uftanii ati reepha geessaa ati maaliidhaa nuti erga geenye waggaa 2 baatii 3 4 naan jettanii dura maanatti ni miina. Duraanii maaliif abbaan mana kee nama akkasii sitti bitee sitti ergeera haadha manaa isaa walii galee akkasittiin sitti ergeera mucittii achiin fudhatii jettanii maaf natti ni ergin fuudhee immoo kabbee of eeggadhu waan akkasii sitti erga bira maaf naan je'ina. Amma mucaan tokko kaleessa koomentii jalatti barreessite an ergin agahee waggaa fixeera garuu keessaan si dubbisee ati na jalaa qabuu diddeette kan keessa na dubbisaa oolu ijoollee baay'ee kaan seenaa nu dubbisii jedhanii na dubbisu kaan immoo hiriyyummaa waliin haasofna ani abaluudha kabbee waan akkasiiti of eeggadhu jettanii maanatti nimi jechuun ani warra natti himuu dides warra natti himee hunduu galatooma kuni guyyaa rabbiin jedhedha. Wanti hunduu rabbi jedhe malee lubbuun hin baatu jechuudha. Haa ta'u malee garuu mucayyoon tokko waan naan jette kaleessa maaliif immoo ishee hiitetta naan jette. Atis naannoo keenya si beeka. Maaliif immoo ishee hiitetta immoo ishee maaliif akka isinitti himee jira. Immoo ishee namitti kan hidhate. Lakkoofsa kiyyaan banee immoon dantaa isaa walirratti hidhamee ani immoo immoo kiyya ofirraa gube. Garuu ergi mucaan albee baachuu ishee argee fi qarshii kee yookaan humnaan yookaan seeraan deemina gaafa naan jettee immoo kiyya deebisee buuse. Immoo kiyya deebisee buusu immoo lamaan walitti kontaanti jechuudha. Walitti hidhamee jira. Koollee kasheellee walitti hidhamee jira. Ani karaa immoo nama faana haasa'uun qabu. Ka ishee garuu tokko lamaan ka isheef sagalee qabu. Ani amma arabittiitti mira. Namittiitti maal jedhe beektani? Waayifaa irraa balleessi jedheen. Waayifaa irraa balleessi deebisii immoo baniif jedhe. Maaliif beektani kan akkas jedhe? Sagalee qabdi. Yoo waayifaan badee sagalee qabdii fi innillee achi as sagalee qabaaf jechuudha. Yoo walii daawwalanii ani aga'uun danda'u hin beektu. Immoo walitti hidhame namni sun aga'uun dhageessu kan jarri sun odeessan. Garuu ka sagalee walii qabanii fi barreeffama ageessaa jechuudha. Anis tooftaa kana kan maladhee waayifaa irraa balleessii kan jedhe anadha. Inni immoo isheen amma namitti itti na himtee maalii na gootee akkasii jette eeyyan himeera. Tokkoffaa amma obboleettii mucayyoo kanaallee obboleessi mucayyoo kanaallee viidiyoo keenya dhaggeeffattan keessaanillee ka'umee na gaafattee jira. Adaadaan ishee tokkos Dubaayii jirti uftee na gaafatteetti. Adaadaan ishees anaafis fira. Obboleessi ishees anaafis fira. Garuu waan intalli keenya goote nuti iyyuu beeknaa dhiisi kabbee ati nama gara laafettidha ati maalidha bakka waa baay'ee jettan. Haa ta'uyyuu malee ishee gorsaa naan hin gorsina mucaa keenya achitti ajjeesini mucaa keenya mucaa keessa hin ajjeefne qarshii ofii ishee qarshii immoo meezata akkan dhiisuufi birrii takkan dhiisuufi qarshii 3,000 ka ishee irratti hafe kana amma hin fuudhaa jechuudha. Garuu ana ammallee har'as ta'e boru biyyaa namatu wal fixaa lubbuu ishee yoo akkas wal goote yoo maalii goote biyya abbaan yoo wal galaafate minaa gibbaa maaltu dhibinaan anaan na ilaalata abbaan maa wal ajjeesina walitti yaatanii warruma keenyaa mee wal ajjeesu wal fixaa. Dhugaa rabbi wal ajjeesa walitti yaa'ati maaliifi diina achiis natti ergitanii waan akka fira fakkaattee summii natti ergitanii kaatanii an biyya galuu dinnaan eegdanii dadhabdanii summii natti ergitanii summii kana immoo birrii makiyyaan fidi
anumatu fide akkuma kiyyaan fide anna manatti fide illee hin jiru bara garuu gadheen immoo akkatti natti bitamtee uftee birrii kiyya illee hin dhiisu haga isheen natti bitamtee uftee immoo ganaa qaxaqachisiisa gaafa isheen qaxaqaxamtu immoo viidiyoo anumatu waraabee miidiyaa irra isinii gadhisa mee waanummaa isin gadi fidda ilaala viidiyoo isinii waraabee ganaa araba qaxaqachisa barriitti qollofsiise sagalee kan ol kaawwadhaa kijiba koof isinii galee maaliifi nama akkatti sagalee walitti qabaa inni biyya taa'ee giiftii kosoo ajjeesii dhufiini natu birrii sii kenna isheen immoo asii qo'i fooqirraan darba mucaamaan asitan ka fooqitti ol baasanii darbitanii dhugaa rabbi garuu galatuma rabbii ka daddafee rabbii mucittii kan naa qaqqabe malee yeroo baay'ee waa baay'ee na gaafatte akkuma kalee isiniin jee guyyaa takka fooqitti ol baanee wayyaa afne ayin danda'u naan jette baasee dhugumatti jaartiin na waamte jennaan deebi'ee ufeen gara jaartii jechuudha edaa isheen guyyaa sana darbuufi ani ko sagalee isaanii reefuun dhaggeeffachaa jira bar isaan ka sagalee walii qabaa turaniiru ani immoo ofirraa dileetii goe haasoftu abbaa feete waliin jedhee immoo kiyya ofirraa gube edaa isaan narratti wal mari'atu garuu galata rabbii diinni kiyya ifanaa bahee jira haa ta'u malee garuu qarshii kiyya irraa fudheellee akkatti biyyatti erge yookaan harka irraa kuchisiisa yookaan luka irraa kuchisiisa akkatti siin erbisiniifis biyyatti maaliifi nama na ajjeesuuf natti dhaadachaa dhufee anis akkatti siniin deebisu ni galeeme bakkuma takka gal isheenis biyyuma angalu galti anillee biyyuma sana gala ima galla lamaan keenya namni asitti du'ee reefu fe'amu hin jiru inni akkamittiin qo'e namni takka garaa jabaatee ati amma har'a fakkeenyaaf amma biyya keessa jiraadhee rakkattuu ta'ee namni tokko immoo na gargaaree qarshii akkasii naa kenne kootu dalagadhu jireenya kee ofirraa jijjiiri yoo naan jedhe osummaa namni na bitee na ergeellee namni sun akkas naan jiroon biyya jiru ati mataan kee gaafa biyya galtu of eeggadhu naan jechuu qabdi moo qo'ayyaanoo isiniin ajjeesachuu qabdi osoo ta'e kafira ishee ta'e dhiigni ishee lafeen ishee ana moo jara sana kan isheen natti bitamte riyaala 60 suudii caalaan taatu bar riyaala 60 sagaleen isaanii jira birrii koo 3,000 fudhattee maalii taatee kan isaan jedhan jira bar riyaala 60 jettee aniyyuu qarshii hamma kanaatiin ishee fide lubbuu kiyya baasuuf na eegaa turte jechuudha wanti osolee raamuu fakkaattu kun isinii galee qarshiisi ishee maali qarshii kiyyallee fudda isheellee hin tumsiisa kanuma dubbiin jiru gara laafummaan booda haa ta'u gara laafummaan haa ta'u dhuga rabbi waan jedhamu ani rabbiin kiyya na wajjin jira waan takka hin ta'u galata rabbii hin beeka akka waan takka hin taane aramnuu waan feete gootee dhugaa rabbii isiniin jedha ani mana kana keessatti jawwee ija kiyyaan argeera jawwee ni beektanii nama liqin ija kootiin argee waggaa 5 darbe waan takka hin taane jawwee nama hin qabdi jarri kun hin beeka garuu guyyaa takka sodaadhee jawwee mana kanaa hin baane dhugaa rabbii isin ija guyyaa takka jawwee baqadhee mana kanaatti biyyallee gala jedhee hin beeku mana kanaa nan bada jedhee hin beeku ani hin ka'u malee kaanaan dhugaa rabbii isin akkuma garaa laafu garaallee hin jabaadha isinii galee kanaafu warra qixanii immaa kootti illee himtanii intala keenya akkas gochuufi otoo hankoo hin haasa'in dura intala keenya akkas gochuutiin dura dursa intala keessan gorfadhaa ka bitamte ufte amma isheen amma waayifaallee irra anatu kuchisiisa raballa waayifaallee akka isheen hin daawwalle akka guutummaa guututti maatiirra cittu kan go'ulle ana na beektan warna xeetan na beektan kabbe maqaan kun normaaliin kabbe uma kabbe ma normaali uma beektan na beektan warna beektan na beektan feekiitiin hin bannen yuutuubii ko haannaa tullee haannaa jedha feekii haannaadha malee maqaan kiyya normaaliin kabbe anuma kabbeetu intala keessa akkas gochuu jira mee waanummaa isin gootan ilaala dhuga rabbi summii achees natti ergitanii birrii kootiin biyya kanatti fidee summii bakka argee fi hojii gashee isin immoo achi teessanii reeffa koo eeggattani reeffuma intala keessanii fudhattanii booletti reeffuma ishee hidhanii fudhattan malee reeffa kun fuutanii jabaadha an akka garaa isaaniif sagalee isaanii sin dhaga'u waan isaan jedhan sin dhaga'u waan isaan godhan sin beeku bakka ani jaanjoftuudha zim jedheetu mangalaa yookaan biyyatti na ajjeesu yookaan asitti na ajjeesu akkasii bariyaan isaanii maal argattanii yaabarani jechuun intalummaan kun akkam jiraatti yoo ta'e malee yoo du'e illee homaan argattanii bara an akkuma isiniin jedhan ilma kiyya fudhata qabeenya kiyya maal sidii godhame maal siditti irrisa yoo jiraadhe maal siditti irrata dhugaa rabbi maal taatanii garuu galata rabbi baga uftee harka koo buuste wanti osoleen kun baguma uftee harka koo buute
rakkaan takkan jiru harka koo bu'uun ishee bichaan gahaadha. Amma dhimmaa kootti deemtanii himattanii eessumee kiyyatti himattanii abbumaa feetanii jinnii galagashaa himadha. Wanta akka wanti duubatti na deebisuun jiru intala keessan qaxaqqatuuf viidiyoo immoo natu isinii erga. Kanuma isinii galee birrii 3,000 jettee nama taata birrii 5,000 jettee nama taata birrii 5,000 miti annama birrii 30,000 riyaala 30,000 40,000 50,000 nama lakkaa'ee darbe. Dhugaa rabbi wanta goone miidiyaa irra baanee hin fakkaarruuf malee warri na beektan waa hundaa godhee jira. Nama har'a birrii 5,000 haa wanti ta'u miti ani koo birrii 5,000 majaanattuu fixa waggaa ta'uun gahi. Annama daataa fayyadamu waan ta'eef daataattuu fixa 5,000 birriin kun itoo ishee fiisee guddaa miti. Garuu sagalee mashee argaggeeffadhaan illee kan qarshii kiyya gaafachuu eegale. Isin galee wanta godhummoo ijaa isinitti agarsiisaa deema akka uummanni illee irraa baratuuf akka namni illee diina isaa ofirraa eeggatuuf firuma diina namatti ta'u kana akka namni illee baratuuf agarsiisan immoo kanuma. Dhugaa rabbi kanuma agarsiisan immoo ijaan agarsiisa gochaanis ni agarsiisa isinittis agarsiisee jira. Anaa ka'e immoo isinuu beektan warri na beektan in ka'u malee. Gara laafettiidha garuu gara laafettiin gaafa achi kaatu diinuma isinitti taati. Kanaafuu mucaan keenya akkam taate daataarra cufsiiste araba akka gochisiiste intalli keessan hin nyaatti hin dhugdi kunoo sagalee qabdi bakka bitamtee ufteeti anoo akkas gochuu fudhachuu jirti rakkoo maal qabdire maaltu ishee raga'e ka ishee raga'u garuu ganaa ishee raga'a. Sidii galee isheeti araba beekuuf anaati araba beekummoo ilaalla. Waan akkasii yeroo baay'ee ijoollee afaan arabaa beektan warra afaan arabaa hin beekne warra reebuuf jajjabeessaa gorsaa jedhee namni gorsaa ture anuma. Har'a garuu summii tarka hodhufe. Warra kaanillee ifa manarraa ta'a. Akkamittiin Oromoo akkas gooti Oromooni maaliin na caala namni kamuu waliin gorsu na caala namni kamuu naman gorsu garuu summiidha kun. Summii sitti bitamee ofe yoo dandeesse ofirraa ajjeefta bar summii. Inde otoo ijjikii argudduuta. Anna ajaa'ibdee bar dhugaa rabbi sitti muhammad arrafee ka'ee na ajaa'ibdi bar. Imimmaan ishee gaafa biyya jirtu na kadhattee fi har'a isheen akkana taate na ajaa'ibdi bar. Akkamittiin akka isheen akkas jijjiiramtee isheeyyuu miti kun nama biraatu qaama biraa uffatte natti fakkaatti iyyuu bar. Birrii 3,000 Itoophiyaa fittee nama jireenya keessatti jijjiiru galaafachuu jechuun kun salphina. Dhugaa rabbi salphina. Ani wallee waan hundaa yoo argee darbeera garuu kuni salphina. Ofumaafuu salphina kun wanta gaarii miti. Kanaafuu iimoo keessaa akka ba'utti natti himi iimoo keessaa akka isheen jettu immoo inni sagalee ishee qabu immoo jaanjaa isheetii gadiiti. Wanta akkam beeku iimoo keessaa baasuu miti iimoo daawwalee akkatti cufatu hin beeku nama waliin turraniif inni. Isheen illee jaanjoftu inni immoo ka jaanjaa isheetii gadi bakka. Iimoo keessaa si baasuu hin danda'u. Iimoo isheen qabdus kanuma yoo warra dubbisuu barbaaddis isuma kana. Akka isheen maatiitti hin daawwalle akka isheen sagalee qabdummoo hangoo immoo ana. Waayifaa irraa balleessi kajee arabaatiin ana maaliifi sagalee keessii fi sagalee kaa'uufi natu barbaade jechuudha sagalee sana. Isinii galee sagalee sana anatu barbaade. Kanuma dubbiin jiru. Dhugaan jirus kanuma. Kanaachi rakkoon hin jiru. Rakkoon takka hin jiru. Mucaa keessan ka albee baattee gibbii arabaa keessa deemtu ani araba waraanuuf si'ee gorsaa ture gaafa dura. Har'a garuu ani ajjeesee uffufatti immoo jabaadhu. Inni immoo achi taa'ee anas jiraachisa yoo dhufte. Atummaan akka isheen jireenya koo hin jeeqne ani jireenya isaa maaliif jeeqa qoysi jemmar maaltu na beeyyu. Dhiira na fuudhibe moo maaliif jireenya isaa jeeqa? Ani maaliif goyyoomuun jedhaa bar dhugaa rabbi? Maatiin bakka haadha manaa isaa haqamoo maatiin bakka isaa dhaqamoo maal koot irratti hafe moo maaliif qoy? Moo akka dhiirri nan fuune wanti jemera dhugaa rabbi? Yoo ati ajjeefte malee ufte jireenya koo balleessi maal jechuu akkas jechuun? Kana jechuun nama biyyatti si eeggatee dadhabee gaafa ati galtu nama bitee sitti ergu jechuun jireenyuma kee nama jibbee jechuudha kun. Sumaa jiraatu jibbame malee anamma namicha kana ergiisee waggaa 2 hundi keessan ni beektu. Kanaafuu rabbi naa gargaaru.